nama biraa miti hundi murtee rabbiiti rabbiin nurraan qabu balaa hamtuu akkasiiti. Diin islaamaa lakkise hedduu olii gafiige seera rabbii bareeda shaytaan irraa hagooge wal shakkisiise ibliis hedduu bultii wal diige waliqqotaa godhanii waan qabullee duguuge rabbiin nurraa qabu balaa hamtuu akkasiiti. Haala bareedaan isaa wajjin jiraanne takka lachuu gabaa gamana jaarsaa jaartii wal shakka ganamaa fi galgala yaa'iin isaanii bakakka yaa nama diin hin qabne jireenya isaa mashakka rabbiin nurraa qabu balaa hamtuu akkasiiti. Yaaboo jallaan jallumaan qabu dhiiraa dubartii tabbaa manaa cinqituus dubartiin ni jirti takka siidiin hin qabdu maaliin waa beekti bulti rabbiin sodaattu tudii shaytaanaan hoogganamti rabbiin sirraa qabu niitii jalloo akkasiiti. Irra hamtuu dubartii hin qabne ajajabbaa manasi tafudhachuu nayyamne meeqaa hiraa risiiti habakkaase hin dhabne dubartii hin qabne dhiisi jennee dadhabne rabbiin sirraa qabu qaddoo jalloo akkasiiti. Dagai waheen sittima gurii gurraa fudhadhu waa afurii fedhamti dubartiin hubadhu nabii rabbii nuun jedhe tadiin irraa filadhu diddu wajjiin gubadhu taa'i mataa hidhadhu rabbiin sirraa qabu niitii jalloo akkasiiti. Dalaganne kanama taana nuti sinjattu yoo xiqqoo waan harkatan abbaa manaa namantu anarra fuudha jetti qabeenya isaan qusattu fedhii isiiti bulti isaaf hin hoogganamtu ganaa shakkiin fixattu shilimiinuun qabattu rabbiin sirraa qabu niitii jalloo akkasiiti. Badde amriin zamanaan beeynu hafaan isiiti waa bakka oolteen bultu tabiraatiin bareete nama biraa miti hundi murtee rabbiiti rabbiin nurraa qabu balaa hamtuu akkasiiti. Halkanii fi guyyaa eeydikka waan jaalattuuti haadatti dhooyte olii fi gatoofu dhafeeti yonni didee fayyamu mukamichi itti fuuti ganaa amriin tasiiti akkuma feete gooti rabbiin sirraa qabu niitii jalloo akkasiiti. Khaduriin faallaa ta'e jijjiirame zamanni achinuu kaa hin jettu jechuu malee as kenni fuulumaan laale malee hin laalle jee andiini nama rabbii naffakkeeyse uffannaan kafanni na sossobdeeti wanni fuunaan na taate jinni. Hammaate boo zamanni afaan saambee kanarra islaamummaa tan qabdu filadhu mehee hundarra dubartii diigeen hin qabne jaarsa akka gootu garra akka shaabaa ol qabdee tana madhongooytu qarra rabbiin sirraa qabu qaddoo jalloo akkasiiti. Hundaa miti ni jirti sodaa rabbii taqabdu tabbaa manaati wajjin bultii olii qaqqabdu ilmaan isii diinirra guddifachuu taabdu alabaatee lallabdu sharrii yaaduu dhaqqabdu si haa milkeessu rabbiin niitii gaarii akkasiiti. Badde amriin zamanaan beeynu hafaan isiiti waa bakka oolteen bultu tabiraatiin bareede nama biraa miti hundi murtiin rabbiiti rabbiin nurraa qabu balaa hamtuu akkasiiti.
abbaa manaa naarsitu sodaa rabbiiti qabdi yoonni aarengee dhufelle bira teeyse sosobdi arra dhabnuus nirkanna jettee abdiitti horti akkas jettee sosobdi amrii rabbiiti hundi si haa milkeessu rabbiin niitii gaarii akkasiiti. amri dini dunia si wajji yaaddi mara khamana tengeessu yaadan si wajjin deemti khara dhabne kamtaana jettuun jetti rabbiitu jira tanninuu qooden dhabnuu kennaan rabbii kadara takkas jettuun utu jiraaniitiin gaarii akkasiiti. Akkasiitu jira sayaaboo yoom dhabamte laali hedduutu jira tarabbiisi tamante si gammachiiftu hoggaa ati alaatti galte ati turraan tasi gaafattu silkii bilbilte si haa milkeessu rabbiin niitii kasii tatolte. badde amriin zamanaan beeynu hafaan isiiti waa bakka oolteen bultu tabiraatiin bareete nama biraa miti wanti murtii rabbiiti rabbiin nurraa qabu balaamtu kasiiti nama biraa miti wanti murtii rabbiiti rabbiin nurraa qabu balaamtu kasiiti.